Adoo guyyaan jiruu fiigi. Nageenyi Waaqayyoo karaa gooftaa keenyaa fi fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoositiin isiniif haa baay'atu. Sabni Waaqaa hundinuu yooyya araarri, arjoomi, badhaadhii fi eebbi Waaqaa ka hambaan qabne sun gooftaa abbaa ifaa ka akka gaaddisaa daddaaqisii fi gara gaggaliisii bira hin jirre irraa akka rooba gannaa mandi'ee isintu roobu. An gammachuu duubee bonayyaati. Filmii gabaabaa Yesuus dhufaara jettu ergaa walalootiin qabadhee isiniif dhiyaadheera. Dursa dubbii Waaqayyoo Wangeela Maarqos 4:13 lakkoofsa 24 irraa dubbisaa akkas jedha. Guyyoota san keessa yennaa rakkoo saniin duuba aduun hin dukkanti, jiinillee deebi'ee hin ifu, urjooti ol gubbaa irraa hin harcaati, humni ol gubbaa hin raafanti. Achiin duuba ilmi namaa humna guddoo fi ulfinnaan duumessa keessaa dhufuun dhaggitan. Inni ergamtoota Waaqaa maddii afran lafaatti ergee kolbaa Waaqi filate qaccee biyya lafaa mara irraa walitti qaban. Gadi bu'ee lakkoofsa 32 irraa guyyaa san yookiin yennaa san eenyullee hin beeku. Abbaa malee ergamtoota ol gubbaallee hin beekan. Ilmillee hin beeku. Yennaan yoom akka teete isin waa hin beekneef ifi eeggadhaa dammaqaa jedha. Filmii tanarraa wanni nuti dhagginuuf dhageenyu ergaa wangeelaa akka nuti hubannuuf kan nu gargaartu akka teetetti qalbeeffata. Waajibichi deebi'ee dhufuu waan geeruuf fiigicha itti waamamne adoo guyyaan jiru fiigisaaf haa dammaqnu jedha waliin turra. Adoo guyyaan jiru fiigi. Boruun hin dayyaati yoo bariitu latti aduuni hangaati gamanaaf gamatti finiinaan gubatee lafa gallakkisaa fixeensiif qayyooti waaqa godha malee uumama gaggeessuun dandeettu hayyooti. Guyyaa ifaa teetee latti yoo bariitu bu'aa buuchi malee womaa nama miitu namuu fiigee hujee yennaa kiisiin jiitu dagachuu hin qabu akka aduun dhiitu fuullee akka barii barraaqaa hin teettu finiintee bobeetti yennaa saafaa geettu gugguddee gossitii waan xoolamu xooltee dhi'an qabbanootti calaqqisaa oolte finiina dabaltee yoonan jettuu oli ganamiif galgalli hin fakkaatu woli. Aduun fuullee baatee yennaa dhi'a geettu qabbanawaa dhufti addee bari'in teettu akeeki adu'uu yoomiyyuu akkana galaaf fuula galtu galgalli dukkana nami ifaan malee dukkanaa hin firu ganamaaf galgalli akkas akka ta'u nami hin beenne hin jiru hin dammaqa malee nami guyyaan rafu galaa qopheeffata dukkana dhi'aatiin qabamee hin hafu hurri midhaa irraa fo'amee gubata waa an jedhuu fedhe eentu naa hubata. Adoo guyyaan jiruu fiigi. Nami nyaatee dhugee yoo guutate gara hundumaa qabaatee wonna lafaa mara tasa yoo argame waaqarraa fagaate sarara jireenyaa irraa mucucaate olii gadi jooraa deemulle raafama Yesuus malee hin jiru dildilli baafama. Nami adoo rafuu yootti dhiite latti dukkana attamiin deebisa ifatti sa'aatii silaa hujuu hirribaan dabarsee tola boose umma'aan jiruu ifii marsee akka dhiitu beekaa diriiffatee rafee galgalaan dhiphata foora malee hafee. Eentu qaabateera lafti galgaloottee akka dhi'a taate guyyaan waaqaa guddaan akka inni dhiyaate. Lafti tarsaafantee gaafa babbaqattu guyyaa ol gubbaan tun akka aaraa battu aduun mi'aa dhiichee ibidda finiina yennaa jijjiirantu dadaa amma baasaa akeeka duraarraa gaafa micciirantu jiini ifa dhaabee bakkalchaaf urjootii yennaa lafa yaatu latti tun finiintee hundi ol gubba'aa gaafa dadayyaatu magaalati guddaan tuttullaan mumme'ee yennaa afuufamu balaqqeessi ifaa qacceetaan itaantii yennaa gabbuufamu ilmi waaqaa Yesuus ulfinna uffatee duumessaan marfame ergamtoota waaqaa kumaatama hedduu saniin bookarfame mootummaa jabduun deebi'ee dhufaara mootummaa dukkanaa boolla hargufaara. Akka baranoyi namuu nyaatee quufee adoo fi ciqqisu kun fuudhee heerumee gariin lafaan firee adoo ilillisu kun barnoota reebaa gaduun ta'e ugee kun aangoo qabatee waaqa lafa kee
dhufaatii isaa dedhee waa hafeerusee garii horii oofee hin quuf horsiise kuun midhaan gootaraa walirraan korsiise ka ulfinna qabu adoo inni te'ee taatte laakka'u ka beeke jedhulle adoo inni jooree addunyaa naanna'u akka balaqqeettiin qacceetaanii kaatee qacceetaanti cittu akkuma lipheetti ilaatti dukkanti latti amma ittu hedduu waaqa dhiisee lafa keessa lo'e akka fo'aa kirrii jireenna fi co'e abdii fi qulqulluu jireenna lafaatiin adoo inni faalu kanaa kaanti dirmaa hiriyaa laakkawaa adoonni utaalu adoo hin yaadamin guyyaa halkanaa'ee karaa itti cufa guyyaan gooftaa sun akka dhufaattu dedha itti dhufa. Gaafa inni fulla'u mootiin baraa bara warri kalee du'ee awwaalame mara hirriibaa ka'anee itti gogeessani jireeyyii ta'anee jiruu odeessani. Awwaalli moofa'ee dedhame bakkisa ifumaan caccabee banamaa kakkisa ulfinni gooftaa irra calaqqisa du'aaleyyii maraa ifiin gallakkisa. Jireenna dacha'ee warri kalee shamee boolla keessa jiru qilleensaan butamee warri adoon du'in hafee lubbuu jiru warri duraaf duubaa hin beekan woli warri dursee ka'e yennaa collu oli du'aaleeyyiin maraa dacha'anee miira gara fuula waaqaa namuu hin hiriira. Kitaabi guutatee qabu hujii namaa guyyaa sangayyaa'ee martin babbanama hujiin nama mara achii dubbifama. Nami qaraa dhufuu yoonni madaalamu kitaab isaa ifee yennaa ilaalamu haadha manaa gubee ibiddatti naqe ta ormaa karaarraa harkifatee dhaqe maallaqi dabaa sun dhala isaa dhale gara middaa dhiise gara biddaa gale. Kuun karra tuulatee kan beenne dhidhate rakkataa ilaaluu hin feene midhate yaada fuulan qannee hedduu maddisiise dansaa hujuu dhabe gooftaa gaddisiise. Garii obsuu dhabee mana fiitti fooru qalbii fi doochee barsiifatee jooru nama le'ii qulluu unnaan tolche booru. Tuun cubbuu dhuunfattee adoo sagaagaltu waan battii ajaa'u adoo raqa nyaattu. Kuun maamilaa hedduu gara isaa yaa'u murtiirraa barbaade haajaa dhimma ifii adoo beessifatu namuu itti aade ka murtii qajeelchuun adoo qabuu fura gubboo sassaabbatee dabaan kennee muraa. Garii waaqonfatuu dhiisee waaqan banne deemee cincessaa fi waaqa lubbuun qanne. Akkuma kitaabii galmee isaanii qabu banameetti mure
gatii hujii fi namuu hin guurata wanna kuusaa ture abbaayaa ibiddaa kan qanne cadheessa raammoon nama nyaattu ka hin duune keessa ka araarri hin jirre kan qanne dhaadata warri hantuu huju timee hin daakata. Isiin tun dabartee tuuyyennaa bariitu akka fuullee ganama kitaabi biraammoo kitaabi jireenyaa duubarraan banama. Warri harkaa qabu qajeelfama waaqaa kan deene maqaasa dansaa hujaa ture kabeelote sooraa kajige ol kaasa. Jireenya dulloomaa hadhaa biyya lafaa maraa argufate midda abbaasaa te'a nafa qulqullicha hin banne uffate. Waan biraa dhabdullee waaqaaf ifilaatte fuula waaqaa dura yoo maraa jiraatte eebba bara bara hin dhumanne nyaatte. Nama nami miidhe deemee itti siqe nyaachisee obaasee madaa irraa dhiqe akka qonqoon jettu wanna gaarii godhe jiruu eebbaa hodhe. Dubbiin dhugaa waaqaa gara siin akeette ta qalbii banatte hubannaan dhageette onnee qajeelfattee waaqa dura kufte yaada jijjiiratte ariifattee dhufte. Ergaa wangeelaatiif baay'ee biyyaa tare odeessulleen dhabe nama isaa marare kallacha fadhaanee dhiigirraa lola'e dirreerra gatamee akka hin taane ta'e hedduu rakkatullee jireenya fi dhaba yaadannoon dabarre galmeeffatee qaba. Warri gadhaa qulluu waaqa ilaan dhaggee badhaadhee guutama. Kidhaana mulqatee ulfinna waaqaatiin irii ol butama. Farra biyya lafaa hammeenna dukkanaa maraa ba'ee jala jiruu asii gatee gara biyya waaqaa hoolaan ka'ee gala. Balchoolee hiriiraan gara abbaa isaanii duulaan gogeessani waaqa isaanii jajaa mataa diina isaanii gubaa bobeessani. Xurii hin qabanu addeenna beekamu caalaa addaatani dhiiga hoolichaatiin wayaa miiccatanii aduu fakkaatani lafa dur dhaqanee ijjumaa hin beenne ifa namuu bira ga'uu hin dandeenye keessa jiraatanee waaqa leellisanii gooftaa ilaan dhagga faarsaa weeddisanii. Lafa jechi ibsuu ijjumaan dandeenye uumami lafarraa tokkollee kan beenne orruu urruubaa bonaa gannan qanne jiituu harki biraa ittiin maxxanne taliila qulqulluu tahin qanne huura yoo maraatan dhanne midhaa unkuruura. Biyya keessan jirre diinummaa fammeenni ka itti ijaaranne ijjumaa dalleenni
sagalee iyyuu sa'aa ta hin jirre keessa tokkolleen dhagganu waan nama hadheessa. Badoo Yerusaalem waa haaraa badhaatu akka waajibitti diinqaa bawa kaatu biyyi qulqullittiin keessa hin jirre duuti seefantee bareeddee waaqarraa gabbuuti. Ifa yennaa maraa kadhi'aa ganama seensa galma waaqaa karra 12 waa harki namootaa tokkon beenne qole dhiiga hoolichaatiin kajaaramee tole. Laga bishaan jiru galma waaqaa keessa shookkisee kayaa'u kan teene baleessa hooqabii waan lafaa kan hin qabne beenya burqaa burqeen cinne galaanni jireenya odduu galma waaqaa lola'aa dhuqqise namootaaf jireenya obaasaa buqqise. Cinaasaatti latee muki xurii hin qabne ji'oota hundumaa ka midhaan hin dhanne halkanii fi guyyaa kan qorre lalisa waan maraafuu qorsa te'a baalli isaa. Gooftaan keenya Yesuus karaa dhugaaf jiru haga baraa baraa kasa dhaabuun jiru harka isaa bal'isee mootiin baraa baraa mootummaa isaa keessa kunoo nu amaara. Dhaala guddaa qabnaa abdii baqeen banne wangeela nagiyaa dhugaa booruu hin qabne balbala banamaa ka ijjiin cufanne ka eenyulle morme harkaa nu hin ganne hirriiba lafaarraa goottaan nu haa kaasu jiruu biyya olii waaqi nu badhaasu.